kopheen kaattoo itti jiru dis kopheen kophee dis kaa karatti jiru. Ayo. Sakakar wajib jiru deh. Baik. Orang tidak kotor nalala. Ben. Baik. Jetan beta, Yusuf in kabadde jira. Sitti mawal. Yusuf in kabadde jira. Ya? Irradda wali akhi. Akeefatu sitti ma. Hayye khalas. Yusuf in kabadde jira. Kararra gura Yusuf in kabadde jira. Goda guddaan beekta meeqa itti siirii daladhisan. Kagaafa naaf keeriyaa itti. Nin beekee. Goda sanitti yaabda. Yusuf in qabee achitti jira. Achi naaqi xaaxxani. Incha faitani Yusuf keeriyaa illee qabaddeeti. Dabaati goda sanitti koottaa jettee ni amansiisa. Naadidee waraana sitti ajajaan waraanni si didu jira. Hayyee nan didu hayyee wayi. Ulee fudhattee anarreedha. Akkasi jechuudha daawwattoota keenya sa'aatii ammaa kana jechuudha itti dawwalchiisee akka waraana kararraa nu jalaa gadhiisiiftu goosisiisee yoo rabbi jedhe amma sa'aatii ammaa tanarra anaa faa'oo keeriyaa gaara kana keessaa hin baana qixaaxaa isii mootu kominti jala barreessa isin akka isin godhinaan jettan godha garuu yoo dhiise waan isin taatu isinillee ni beektanii namoonni hedduun jechuudha yoo dhiise waan isin taatu ni beektan waan ta'eef qixaaxa yoo anillee wallaale jechuudha qixaaxa bareedaa ka isin naan jettan kominti jalatti barreessa warri na jaalatan guutuun keessanuu takka qixaaxa isin taatu kominti jalatti barreessa tokko kana lammaffaan mootu kophee irraa baasee jira miila qullaadhaa ka isin asii kara magaalaa deemu gaara kana keessa wallahi kara qoree irra oofalle akka qoreen yoo qorellee waraante diini yoo bu'e akka tokko taati walumaa galatti wallahi dhagaa dhiitaa adeemtu gaara kana keessa miila qullaa magaalatti galchi qixaaxa isii ka jalqabaati amma mootu saniin duratti sa'aatii ammaa kana irra dawwalchiisee waraana akka karaa gadi dhiisan ni goosisiisa san booda ammallee mootu nama dhiiga keeriyaa buuse isinillee ni beekan mucaa sanillee isitu naa fidachi waliigalla isa kamti fide nama lama qabamna isallee yaamte fide hay akkami yaadani isallee yaamte yaasin jedhe gaafa nan beemana intu ay dagwale kitaanni keetu guyyaa tokko